Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota daawwattoota keenya, akkam nagaa fayyaa jirtu? Baga rasuuliin keenya alayhi salaatu wassalaamii maal nuun jedhan? Khayrukum man ta'allama alqur'aana wa 'allamahu. Irra caalaan keessan nama qur'aana baratee nama barsiisee nuun jedhe ergama rabbi alayhi salaatu wassalaami. Kanaafuu obboleeyyan kiyya, qur'aana haa barannu. Yeroo ammaan tanaa teknooloojiin heddummaatte, bakka fe'e teessee abbaa feete irraa qara'uu dandeessa. Wanni gartee dhabame nama baratuu dhabe malee, wallaahi namni barsiisu guutee jira. Diin keenya haa barannu. Obboleettii tiyya, obboleessa kiyya, diin keetirraa eessa jirta? Gama diin keenyaa haa deebinu isiniin. Obboleeyyan kiyya qaqqaalii fi gaggaarii, gama diin keenyaa haa deebinu, diin keenya haa barannu isiniin jedha inshaallah. Akkasuma ammaas gama zuumiitiin barnoonni dabraa jira, gama imootiin barnoonni baratamaa jira, wakadhaalika tiktokarraan illee baratamuu eegalee jira na fakkaatti. Bakka hundaanuu diin kee baradhu, obboleessa kiyya, obboleessi kiyya, dhaamsa akka obboleessaatti an sii dhaamurraahi. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.